Ashama harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota Sabboontuu Channel. Akkam jirtu nagaa keessanii jirra galata Waaqayyoo. Bullee kaan immoo walitti deebineerra. Jirtu jirra jirra jirra. Chaanala kanaaf haaraa warri taatan subscribe, like, share, comment gochuu hin dagatiina. Akkuma nu faana jirtanis immoo nutis baay'ee sin jaalanna sin kabanya jechuun jaaladha. Obbo Mul'unaan nagaa gaafadhaasti. Ayyee harka fuune akkam jirtu nagaa keessanii kabajamtoota daawwattoota keenyaa jirra isinis nagaa keessanidha akkam. Ishee. Guyyaa har'aa waan tokko isinii qabannee dhufnee jirra. Innis maa inni? Har'a? Har'a Ameerika keenya agarsiise qofa. Hojiidhaan hojjetaa jira. Kanaaf miidhoo kun. Maali qoy akkamittiin dhufte harka harka akkanaatiin maal hojjechaa jirtu? Ani anaaf haaraadha. Dalagaa irra hin ture manuma keessa naannoo sana keenyaan qalama dibaa ture. Ati na waamnaan fiigicha nas dhufe kaa? Maaf maaf na waamtettee yaaddeen? Ani hin beeku miidiyaatti dhiyaata miidiyaatti dhiyaanna waan jedhamu miti. Kunis hojiidha waan ta'eef sa'aatii keenya kabajneetti argamuun waan tokko itti fufi. Haasa'e bakka har'a natti hin tolle haasa'e. Sitti hin tollee? Waan barbaadde haasa'e. Gaafa sitti tole gaanaa softa. Sirra jira fakkaata har'a. Otoo ittiin loluun dhufee haasa'e waan barbaadde. Kanaaf gaariidha. Maal taate meestii mee? Ma? Mee maal taate? Guyyaa har'a na aarsaa jirta. Akkam? Ijaan kolfoof malee jechuudha. Harka xuriitiin nan qabatiin bakka narraa fuudhu harka kee. Ayyee. Harka xuriin nan qabatiin. Ani kolfuun obsuu garuu ana aarsee jira jechuudha. Achi maal sin jedhee dhufe yaadatta? Ani hin beeku yaadadhu hojiirra hin jiru waan ta'eef yaadadhu. Har'a midhaan mana kanaan nyaatu tokko jedhe. Tokko. Bishaan mana kanaan dhugdu lama. Lama. Bunni mana kanatti hin danfu sadii. Sadii. Kun isuma dhugumaadha. Ani uffata miiccuu fi gadi guuree jira kunoo midhaanis hin nyaattu mana kanaa bishaanis hin dhugdu jecha kana mattee jechuudha. Sadii. Isa kana murteeffadhu taa'e. Sadii. Garuu as raftas. Asuma. Galgala as rafta. Goola kanatti darbuun hin jiru. Ani ijaan kolfuuf yaaruu hin beeku hin beekta miti. Nan kolfa. Yoo na reebdes nan kolfa. Gaaffii kaleessa immoo nama baay'ee nu gaafate. Isa suuta inni taragaggaanetti hojjannaa jechuudha. Tasgabboofne jechuudha. Garuu har'a wusaaniin amma si darbe kun sun dhugumaatti sirreessi. Murtoon. Sirreessidha. Murtoon. Kun salphaadha. Kana dhugaa? Kun salphaadha. Kanaan alatti immoo har'a akka gaaffii guddaa si gaafachuu kan garuu. Waan si gaaffii hundumaan goota? Hin deebi'e. Dhugaa? Dhugaa? Hin goota? Gochaan ture si? Nan raawwadha. Waan si gaafadhu hundumaan goota? Maal kun? Waan si dhugaa waan si gaafachuuf si waame jechuudha. Ittuma yaadee si waame dhugaa. Aanaa si gidduutti kun haaraadha. Gaaffii ati na gaafattuuf deebii. Jechuun sitti ulfaachuu danda'a. Waan humna kootiin nan deebisa. Waan humna koo gararraa immoo. Dhaggeeffadha. Kun humna kee ol isaa ta'u humna kee gadi isaa ta'u hin deebistamoo hin gootamoo hin gootu. Siin jedhame. Miti. Inni narra si gaafadhu kuni guyyaa narraa gochuu qabda sin gaafadha. Ayyee waan humna kootiin nan raawwadha. Humna kee olis ta'u gadis ta'u hin gootarra. Darbee namichas. Hin goota? Dhugaa? Dhugaa? Fuuldura isaaniitti waadaa naa gale. Waadaadha? Har'a oolaa fiddee qaluu qabna. Har'a hin jiru inni. Waadaadha jetteetta kaa waadaadha jetteetta hin beeku dhimma olis bahi gadis bu'i asis bahi achis bahi qoshasha keetiin na qabatu harka kee qoshasha har'a nas hin tuttuuttu muluun. Nas hin qabattu. Kee nama hanna dhadhamu. Isaan beennu isaan beennu har'a waadaadha jetteetta fuuldura isaaniitti oolaa fiddee qatta hoolaa qalii. Hin ta'u. Maal lakkaa jirtu? Kun waan hin danda'amnedha. Jetteetta kaa indee kun sila waadaadha na waadaadha. Isaanuun beeku. Wanti hundinuu yeroos qabaa. Haala itti qophiinis illee barbaachisaa. Kanaaf dinnichuma fidanii qaluun ulfaata hoolaa qaluun isheeti. Ulfaata gaafa siin jedhu sagantaa malee karoora malee ammoo kaatee Amma hoolaa kana qaltutti kun hin danda'amu. Mana kana sin seentu la. Suuqii sana teessa bakka. Amma hoolaa qaltutti hin ta'u. Mana kana hin seentu. Amma ani hojii gosa hojiirra jira iyyuuti. Waa maraafu anaaf si jidduutti Wanti hin taane hin jiru. Wanti hin taane hin jiru. Waan kanaa walii waan baay'ee walii goona. Atuu beektaayi maal asitti maree? Bakka har'a wusaanee wusaaneedha hin qaltaa hin qaltaa. Bakka biiftuunis achi dhaqiititti mi hoolaa nuuf haa qaluu jette waan ta'eef saboota keenya fuulduratti daawwattoota keenya jaallattoota keenya fuulduratti si gaafadha jedhee waanan dhufeef tokko isa kana. Lammannis mee jira. Isa bichaadhaan gaaffii baay'ee si fidee dhufeera waan har'a raawwatamuu qabu. Hin goota hin goota. Isa duubatti hin jennuun beekta ta'u. Hin qaltaa har'a. Har'a miti kaa. Gaaf sana liivii gaafa qallu liivii uummata keenya jala daawwattoota keenya jala wanti nuti dhoksinumtu hin jiru. Maatii keenya isaanis isaan fuulduratti liiviidha. Naa galta. Isa waadaa sii gala. Kan biraas jira wanti si gaafadhu. Itti fufi. Si gaafadhu. Waan ulfaatu ulfaatu nuun gaafateen waan atuu waan aadaa fi safuu hawaasa keenya cabsu. Ani beeka kaa'e. Waan gadi ba'uu fi waan gadi hin baane nan beeka waan ta'eef. Kanaaf kunis waan salphaa salphaa ta'e waan ammas gaaffii lammaffaadha. Sodaatte re'am. Hin sodaadhu. Gaaffii lammaffaa itti fufi. Sodaatte sodaatte. Baay'ee hin sodaadhu. Sodaadhu. Sodaadheen beeku otuu beektoti. Onnee kun beektoti. Indee onnee kee mun hin beeka sirriitti onnee abbaa warraa kiyya akkamitti wallaa. Ishi gaaffiin kun lammaffaan immoo jedhu. Inni mee nuuf haa turu yookiin tulfaachuu danda'a garuu mee haa turu yookiin sodaatte natti fakkaata inni gaaffii ulfaataa ture dhugaa. Akka inni ture Ciiseen keessa kootti yaadaa ture jechuudha. Gaaffii kana lamaan jechuudha. Hoolaarra nuu qaluu qabaa biiftuu kana walii galle bara. Leensaa hoolaa nuuf haa qaluu har'uma jette har'uma kanatti jechuun qo'ee gaafannaan jedhan nuu qalta garuu waadaadha. Ishee? Rakkoon hin jiru. Ergaa dhufe garuu nyaachaan ture. Ammas immoo nan kajeelee nuu qaltaa jechuudha. Ishi kan biraa immoo siif haa turu. Wayyuu. Na gaddisiista kaa tokkichaas si miidhuun barbaadu. Duruu naaf gaddaatuma wallaa bultaate. Hoteela geessitee xibsii nu gaabbasta. Kunis salphaadha kun garuu. Akkuma agartu kun harki koollee qalama qabaa. Amma miti kaa. Isa amma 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 kana siin hin jedhu. Isa yeroo kaanii anuu atuu beektaa siin jedhe. Atuu hin beekta. Kanaaf kunis waadaadha. Ani har'a galgala kana jechuudha. Geessitee nu gaabbasuu qabda. Nyaanni asitti nu hojjedhu har'a abadaan abadaan nu hojjedhu. Kun salphaadha kun. Bakka. Salphaadha. Har'a shaglaa. Shaglaa sun suphee. Suphee irratti kan qophaa'u. Suphee irratti kan qophaa'u xibsiin lama. Tokko biyya tokko bichaa. Waaddii lama jechuudha. Nama sadii anaa biiftuu si. Waaddii lama. Fayyuu nu dabale rakkoo hin qabu. Waaddii lama jechuudha. Waaddii lama nu gaabbasta jechuudha soofii wajjin. Waadaadha kun. Indee dhugaruu waan ana jedhe na didee hin beeku. Nu geessa galgalatti itti qophaa'ee keessi kee fattashiitii keessi kee waan danda'e. Kan biraa danda'e kan biraa gaabbiraa isa inni sitti ulfaata dhiisi. Waan ulfaataa dhufumaaf wanta itti yaadu amma kana waan gochuu hin dandeenye waan ta'eef ani koo akka si fayyadame baay'ee. Galatu. Si fayyada waan ta'eef rakkoo qabu. Karaarraan kana immoo gaaffii ulfaataa ture iyyuu haa ta'u Isa sabuun keenya fuulduratti si gaafadha sabuun keenya fuulduratti goota. Chiggir rakkoon qabu. Rakkoon qabu. Daawwattoota keenya waadaa naa galee jira. Waadaa isaa akka raawwatuuf akka hin raawwanne walumaa nu teenye ilaalla. Abbaan manaa leensaa akkamii? Muleen akkamii nama akkamiiti hin godhamoo waadaa isaan raawwatamoo raawwatu walumaanuu teenyee ilaallachuudha. Hoolaa barana naa qalee garuu ammas hin godhamoo hin godhu hin raawwatamoo hin raawwatu walumaanuu ilaallachuudha. Liivii irratti jedheera waadaa isinii galeera. Anaaf otoo hin ta'in isaan waadaa galte kana beeki. Ani immoo hojjadhee chak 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 godhee si nyaachuu hin dadhabu jechuudha. Inni eenyutti ulfaata? Innaa Nyaachuun eenyutti ulfaatu? Kuni rakkoon qabu. Eesh, mee daawwattoota keenyaan oolmaan keessan haa bareedu jedhti nagaatti nuu dhaame. Ayyee kabajamoo daawwattoota keenyaa Kan biraan deebinee dhufnaa jechuudha oolaa. Sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti anillee isinillee guyyaa gaarii nuuf haa ta'uti. Anis akkuma agartan harka koorraa waan isin hubattan jira. Maatii dhageenye irraa waliin nus hundi keenya maatii waan taaneef waan tolluuf kan jiru hojiirra jira. Sabboontuuleen isaanillee gara qulqullina Uffata miiccu. Uffata Wash wash wayyaa qulqulleessutti deemuu jirti. Anillee gara jiruu kiyyaatti deemuu jiraati. Nagaatti nu oola. Ani uffata miiccuufanii inni immoo qalamii suuqii dibsiisaa jira. Hojii eegaluudhaaf isallee isin biraan geenya jechuudha. Daawwattoota keenyaa isiniin jennaa nagaatti nuu turaa. Oolmaa gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan nuuf turaa. Sooyyera. Nagaa. Hundi harka tokko na miidhaa jira. Hundi. Innaa nagaatti nuu turaa isin jaalanna isin kabajnaa. Galatoomaa waan faana turtanii fi turtii waan nu faana gootanii fi guddaan galatoomaa waadaa isaa irra raawwatamoo hin raawwatu. Kanaaf jedheetanii isin fuulduratti liivii fidee isinii waraaba jechuudha. Hin godhamoo hin godhu. Walumaanuu waadaa isaa ilaallachuu. Dhugaa sun dhugumaa seera isin gaafadha jechuudha. Nagaatti turaa viidiyoo biraatiin deebinee hanga walitti dhufnutti nagaatti nu turaa. Chaawu baay'ee baay'ee.